doktor bangsa dan kana kesemu artisti Tadele Gemechu rat kan gege famajur Tadele Gemechu ba en yallad namusa sa sansakasa sarka arti Oromo rajuru rana ma olkasa jere tamanu kesa nama tok namasirna ne jollesa gege jollesa guddifatuda namasirna arti Oromo guddisuda wan namusa qabo jeta Tadele Gemechu kana fudani giddu kana olola to fajiran tadde By the title, Lanjalad, Namusan Titola. Ulkulura, music our monojet Ulkulura, music and Sabaya Kulkulu, quality in Sakulkulu, Kilipin Sakulkulu, Ojin Sakulkulura, Ovinis Kulkulura, Shatter every day as I can at them. Gava Wagaja Adrobia Daketu, Lakanansia Firanjan to Gafsoko, Igayarova Yelafa Humnakoti and Garuma, Piasa Kanandema. Piasa nake lakana saojin bella makavaide Piasa nake konkolata alga trafficking biyetti sigate kona marakiste miti oligede deven natti bilbile esa jirtan anjere otela kambir takno dufen as piasa jiranjere ga yero baaye igava wal bella nunuti piasa no matti wal bella ne sadarka ke nyetochu makasana ol debun dandeje lakki nanjere nan sharaten injiran anjere sharaten kotun anjere Angelin, Sharatani, Lakana Siafera, Cotunanjana, Polisi Dagamata, Rebel Bilakoratu. So that cat never engage again. Natitoragaru, no, like Oromo Bacapiasas and a duwaton tan, Bacasharatan to all Bilamne, Lakana Woli Aferu, a go Nangamadi, Bajangamad, is an Engada, Ambassador, Lench or Bati, a Bagada Achitar Gangamadan Sena, Isakan and Ninja, Tadele Gemechu. Lakana sharata itna nawabe you know acci ke sate se afanu oromo ti lakana nya te bo unsa yi wan gudda tok jabana sana ke sachu da jabana sana ke sa eh namusa sa egata you know kabaja anaf qabula anagala garu sharata ditte dake irbata lakana sa wajinya de ori gudda sada kapasi sun barbadu akasitan jala bade natitola you know isa kana ta gwan amma tadalen bakkuma daketti afan oromo sirban sharatan ke sa sirbawla afan oromo wolle sejitti tadalen gemechu sharatan ke satti afan oromo sirbisechun anatu kabaja mechu anaf kabaja wan gudda ole anaf jire achittina afere kabaja zatin annagaru biye kanada jirad yumale sadarkan ko chibrege je wante bi inni achi ola isaf nothing isaf wanto komita achi ke satu gadanke nyaje chawlan Nama kana tu gan Oromo bratiji bisisu afi wantin ni dubbaten ben wantan ni dubbatin ofisaniti barresani akayero amma kana tu Oromo nama ajjesa jiru tadale funduro abbacha jiru fakkesani tu wor zenati ubi kun woramma doktori girma kana ojira arisise odurati qopese kun kana tadale monutu dufan Oromo juwel jibisisu daf kanni oromo bratti jibbam gochudaf erga sana godani bodammo mal gochudaf tadalem barkanni harra barede kabajame jiratuf malif oromon wan isajallattef oromon wan sirbasajallattef utu sirbisajibbamete enniyu acci bakkasan anjiru afan oromo ti wollisajira afan oromo ti tabachajir dama karatu ulul of sanjechu ulul sanigaru durmarratti be na wan tatefi ufu warreti funyanin qabatane oromon no of culture Mamak Soromoti Jerry Kungan Kano Machur Wallet Tisibus Wallet Tisinaku Akajirani Hazan Artist Tadele Gemechu Yinagaral Ene Mauko Oromo Lelano Bafukrena Bechuanet Kafiaron Oromanet Wedazer Fiadna Arajinet Arado Yarmet and Matut Gilasabochimono Budnoch Yoromot Latoch Nachona Begmet Danget Adle Bacho በነዚህ ሰዎች አስነዋሪና አሳፋሪ ተግባር ኦሮሞ በሌሎች ብሔሮች እንደመጥፎ እንዲቆጠር ሆኗል አገር ተሪጋ ጋሬ ተቆጡ ካነጎዴ ጋሬ ሂደፈይ ጅዱ ተካነጎዴ ሞቱማቱ ካነጎዴ ማሎቱ ካነጎዴ ወጀቴ ዳዋንቶ ኮቲ ቡቴ ዱበቴ ዋንቶ ገርወሉ ማገለቲ ዲምሻሹማን አከዋን ኦሮሞ ነማ አጄሳ ጅሩት ኦሮሞ ሲጨፈጭፍ በኦሮሚያ ሲጨፈጭፉ ንጀ ደሙ ጀቹ መሰና ጉሮታ afan ko tulfada kana hasaun dikkina musan qamne da kun namoni akasi kun salaatu sirri jirate adababun qabutran amma ga kana tu qita barane tu tadale ojin jalalanni oromo ra argate ar
arti Oromo keessatti maal akka inni godhaa jiru ni beeku. Eessa akka inni wallisaa jiru ni beeku. Naamusa nama kanaa ni beeku. Kabajaa nama kanaa ni beeku. Kana waan beekanii fi albeema biraan immoo hojjechaa jira. Kanas gaarii dhaga'u isaan. Akka inni albeemi isaa kun uummata Oromoo biratti dhageetti hin arganneef. Akka namni kun Oromoo biratti jibbamuu fitu fidanii waan kana keessa kaawwatan. Akka waan Taaddaleen barreesse Taaddaleen waan kana haasa'eetti qixaabaranii fidaniitu maqaa isaatiin nagadan jechuudha. Amma immoo gaa sooshaal miidiyaa jira Gingilchaatu jira waan akkasii wal kijibuu hin dandeenyu. Walii bilbila Skype jira Facebookii jira maaltu jira wanta ta'eef olola akkasii kana gaa dafnee mataa keessa gadhaa'uu qabna jechuudha. Walii keetiin walitti si buusuuf deemu. Sabaaf sablammee hojii walitti si buusuuf deemu. Warri kun gaa warri hojii isaanii yoo Itoophiyaan wal nyaatte yoo Oromoo wal nyaatte duwwaadha kan isaan nagaa argachuu danda'an. Yuutuubiin kan nigdii isaan argachuu danda'an kana duwwaadha. Oduu isaan oduu hin taane qindeeffataniitu kanaan ta'anii Yuutuubii irraa waa fudhatu. Taaddee baga nagaan dhufte egaa waan nama taphachiise kana dhageesseettan sa'a. Mee wanta kana keessaati quba qabdaa waan kana situ barreesse moo situ dubbate? Waanan barreesse hin qabu akkuma kiyyatti gargaaramaa jiru wantichi waan amma ta'ee miti waggaa tokkoon dura waan kana argeen ture. Barreeffamaan qofa ture akkanuma sooshaal miidiyaa irratti marmaaraa ture akka waan kiyyantaan waan kana barreessine feesbuuk irratti maxxanseen ture waggaa tokko booda deebi'ee dhufe amma sagaleedhaan dhufa waanuma sanii waanuma kanaan dura barreeffamaan ture san. Sagaleedhaan hojjetanii akkanaan waa dubbadhetti godhanii waan isaan jedhan kana dubbadde godhaniitti dabarsaa jiru afarsaa jiru jechuudha. Ani waan kanarraa waa tokko hin qabu. Hidheetis hin beeku waan akkasiis dubbaddee hin beeku. Hedduu galatoomii Taadde akka kana gaa jechuudha. Namni kun waan kana haasa'ee hin beekus Taaddeen barreessee hin beeku dubbaddees hin beeku jedha. Kanaan duras waggaa tokko har'aa duras akkuma kanatti barreeffaman gallakkisanii turan. Yeroo sanas feesbuukii isaarratti barreesse ani wanta kana keessaan qabu jedhe waggaa tokko sana amma dudduubatti deebi'anii wanta akkasii fidan jechuudha. Isii jaalala namni kun qabu wal jibbisiisuudhaaf walitti si buusuudhaaf walitti si naquudhaaf wal si jibbisiisuudhaaf wal si nyaachisiisuudhaaf dalagaan isaanii kana warra kanatu taa'ee ramadamee jira iddoo adda addaatti. Kanaaf atillee Taaddee keenya baga jiraatte baga sooshaal miidiyaan jiraate baga wal bira jiraanne. Teknoolojiin amma guddatee jira waan ta'eef namni sababii kanaan sitti muufatus hin jiru waan kanammoo fiddee kiliirii gochuu keetti baay'ee sitti gammada halkan illee galgalaan irri baase kaase mee gara fuula duraatti yeroo dhiyootti maal sirraa inna mee Taaddeegaa yeroo dheeraadhaa fi sirba sirraa dhageenye hin beennu maalirra jirta? Egaa yoo rabbi jedhee waan bareedaa waan istaandaardii isaa eegee waan uummata keessa darqaa uummata keenyatitti bareedaa ta'e tokko qopheessee fixaan jira yeroo gabaabaa keessatti argamu argisiisudha. Kanaan. Albeema guutuun ammoo qeenxee sirraa hin taate. Qeenxee takkaa kan lakkisee hin beeku durii kotitti. Albeemuun hojjechaa ture. Egaalee barbaachisaa ta'e hin goona garuu amma kana ture qeenxee kan lakkisu irra. Albeemuma guutuu gargaddiisu wayyadee yaadaa jira. Egaalee yeroon isaa ga'ee hin mari'anne si wajjinis mari'anne wanta ta'uu qabu nama goona keeyyaa. Hayyee galatoomii Taadde gaafa yeroon isaa dhiyaatus akkuma kanammoo bal'inaan sinfidaa qabiyyee albeema keetii. Waliin dubbannaa halkan inni irra baase kaasee si dubbisee nagaannaaf jiraadhu jabaadhu. Ayyee galatoomaaf ta'e kubbatti waan gaariitti jirtaa jabaadhu ati si dhawwanitti deebi'ina gaafa rabbi nagaa naa ta'e nufaadhu baay'ee.